Guyyaa tokko sahaabota keessaa taabi'ootarraa namoonni filamoo ta'an gaaddisa Ka'abaa jalatti wal ga'anii osoo haasawan jecha seenaa tokko lafa kaa'an. Jarri wal gahan kun keessaa tokko Abdallah ibn Umar, Urwatu ibn Zubayr, Mus'ab ibn Zubayr, Abdul Malik ibn Marwaani. Jara keessaa Mus'ab ibn Zubayrii waan jedhe, Tamannaw, mee waan ta'uu yaaddan, bakka ga'uu karoorsitan, bakka dhaquu hamiltan san walitti haa himnuu jedhan. Waan Rabbiin isin gargaaree akka fiixa isinii baasu feetan walii haa himnuu jedhan. فقالوا له ابدأ أنت أتمان إيقلي جلالين. فقال وأنجلي مصعب بن الزبيري أما تمني هوينكيا ولاية العراق بي إراق بلشو لجلي أنقولا وتزوج سكينة ابنة الحسين سكينة انتلا حسين بريد ورقي فكاتو جدا دبرتوتا سكيسة دبرتوتا قداسني كيسة وتزوج عائشة بنت طلحة بن عبيد الله عائشة انتلا طلحة فودو هويكي جدي يا ربي نغرغاري هوينكي لمن كان هاجدي مصعب بن الزبير. فقيل لعروة عروة أتي هو الفيتمي جدني. فقال أما أنا وأني أنفد حديث رسول ربي برد عليه الصلاة والسلام فكي لقي الدنيا نرى ورابته لا. فقيل أجمع عبد الملك من وروانين أتيو هوينكي كروريكي في دينكي مالي جدني. فقال أريد الخلافة في ربك يات موتما قدتي خلافة قوتتي أمت إسي بربادا جدي. فقيل لابن عمر عبد الله بن عمر وانجدا أتيه مال فيت جنان. فقال أني حطام دنيا لفا دنيا تشبدو جرو لفاتنا صون تاني هوينكيا جنة ربي أركتو لجري. الله أكبر. وان إسد أجائب جري أفرانكم هند وان بربادا سن برقا أني هركان قبتا نجرو رقان سينادا. مصعب بن الزبيري عراقي بالشجر سكينة في عائشة اللي فوريجر. عبد الملك بن مروان خلافان ديمار افتي موتمان حرك إسات تقلتي حق لبون جلو بالشجرة. عروة بن الزبير حديث رسول ربي لقي فقهاء قرقدة ترب مدينة أكي ستر مدمي قال في فردا في مركبا فني إرى لقاترا علمي رسول ربي صلى الله عليه وسلم أرقى تجر. إني أفرفا عبد الله بن عمر صحابة رسول ربيتي. علمي نما لفي فوني في إيقا في مرقيان نياتني جاكتي في سري قوتو الأولين درقم كان أولين شالو علمي نما وانت نمني والشالون الهمة كرورة فيجني كباتشونا ملأة بالشاتا الفقو سنبر بادونا. وكما ثبت في موطأ بن مالك رحمه الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله يحب معالي الأمور ويكره سفسافها. ربين وان هجتمو وان هومو كرورفمو هند كيسا إساء الآنا إساء الفقو تأفي أجل الرسول سنجالة الرب ويكره رب جب جدا وان قدي وان قبوتو دوبتي حفتو رب جب. الآن جالة جتشون مال جتشو baradhee barumsaan abbaa beekumsa ardii kanaa ta'a jettee ati hawwuu jaalata rabbi. Qabalee takka ganda takka naannoo takka sanii miti ka rabbi fedhu. Sii kennuun qooda rabbiiti. Garuu karoorsuun qindeessuun hawwuun dharra'uun hojii keeti. Abbaa qabeenyaan ta'a yoo jettee abbaa qabeenyaa naannoo takka godina wahii keessa beekama osoo hin taane abbaa qabeenya addunyaa kanaa ta'a jettee hawwuudha. Rabbi kana jaalata. Yoo aangoo barbaadde aangoo naannoo takka ganda muraasaa wahii osoo hin taane biyya guutuu tokkochumatu biyya bulchaa jira. Bakkuma ati baate saniin baheemi. Lafee fi foon ati qabdu san qabaami. Wayi surrii lama qabaa yoo surree lamaa sadii qabaate malee achuma gaheemi garuu. Rabbiin waan ol aanaa ni fedha, waan gadi aantuu yaadaa fi karoora irraa ni jibba Rasuulli Rabbii jedhan isa kana. Aqliin ilma namaa tun sammuu sadeetti qoodamti. Sammuun takka sammuu of qofa irraa haasoftu. An akkas godhee, an akkas hojjadhee, guyyaa akkanaa waan akkanaa dalagee, ofuma qofa gabaasa inni gabaasni inni galchu. Ofumarraa haasofti sun sammuu xixiqqoo jedhaniin. Sammuun xixiqqoon ofumarraa haasawa oolti. Tee seenaan sirraa haasa'u, Rabbi sirraa haa dubbatu. Addunyaan si haa galmeessu, qalamni seenaa kallacha dhaloota irratti si haa tarreessu. Wanni ati ofirraa wacaa ooltuuf hin jiru. Kana dalageen ana anaan jechoota Ibliis ittiin jannataa darbame keessaa lubbuun xixiqqoon ofumarraa wacaa oolti jedha waan xixiqqoo. Sammuun lammaffaan sammuu namarraa haasawaa ooltu. Achi siixee xiqqoo garuu namarraa haasofti. Tazawwaja Amruun wa xallaqa Zaydun wa saafaara Ja'farun. Hojiin isaa kana wanni inni haasa'u. Ebaluun tokko wal xalaaqan jaarsaaf jaartiin. Ebalu wal fuudhan. Ebalu biyya alaa kute. Ebaluu dheengadda akkas ta'eemi. Waca zambiila oduu kan oduun hundi keessatti argamu. Zambiila oduu. Namarraa haasawaa oolte sammuun lammaffaan tunillee sadarkaan isii gabbuutuudha duutuudha. Warra baatir la'u jedhe warra rifeen mataa dhiisee rifeensaan yaadu. Ka arrabni isaa dhiiga banii aadam keessa oolu. Dhoqqee laaqaa oolu. Koomentii jala yoo itti dhayxu bakka tiisisaa dhoqqee malee hin argitu. Achi jalaa waca tiisisa. Madaa qofarra taa'a. Ni beekta tiisaa fi kinniisa garaagarummaa. Sammuun gariin sammuu kinniisaa qabdi namni gariin. Kinniisni qoshaashaa 1,000,000 baarmeelii 1,000,000,000 asii gannayxee qoshaashaa balfa kanarraan bararee dhoqqee fi cancala kanarraan tarkaanfatee abaaboo bareedaa tokkorra ta'a. Amala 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 kinniisaati kun. Sammuun dhoqqeen immoo sammuun tiisisaa abaaboo miliyoona meeqa osoo ati aftee hin qeebalu. Bararee abaaboo miliyoona meeqarra tarkaanfatee dhoqqeerra taa'a. Har'a laali koomentiin qofti gahaadha. Sheeriin gahaadha. Poostiin gahaadha. Namoota maagneettiin isaa bakka dhoqqee fi bakka tortore bakka shamee malee itti hin argamne. Keessa isaatu akkasi. As keessaa ol madda. Waan keessa kanaa maddetu jismii kanarra gayyaa'a. Yoo warqii ta'ellee yoo dhoqqee ta'ellee jismii kanarra gayyaa'a. Sammuu namumarraa haasawaa ooltu. Sammuu nama hamattu. Maqaa nama balleessitu. Sammuun duutuun lammaffaan isii tana. Sammuun guddoon garuu baay'een isiitu xiqqoodha. Garuu hojiin isii guddoo sammuu sadaffaati. Isiin hojiirraa haasofti, qaroominarraa haasofti, jijjiiramarraa dubbatti. Haasofni afaan isaatii bahu nama ijaara, nama gorsa, karaa namatti garsiisa. Kaleessaa fi har'a walitti hidha, boriif karoora lafa kaa'a, dhaloota dammaysa, hojitti kakaasa, barnootatti kakaasa. Sammuun sadaffaan isii tana, isiin tun immoo baay'ee hin jirtu. Yoo gabbaatee karaa gubbaa dhaabbatte safarri naannoon kun guutuun sammuu lammaffaa fi tokkoffaa dura siin jenne sani, isii sani. Namoonni sammuu tanaa muraasa. Kanaaf Rabbiin nama bilchina qabu muraasa uume. Rabbiin warra san keessa nu haa galchu. Lamaan duraa a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jennee bira tarra jechuudha. Ilmi namaa akka ilma namaatti illee yoo ilaalle sadi qoodama. Tokko ka addunyaa quba hin qabne, ka addunyaan isa quba hin qabne. Inni illee addunyaa quba hin qabu. Addunyaan isa quba hin qabdu. Hin bariiti lafti. Ka'ee ciree ofii nyaata, horii ofii bobbaafata. Yoo fincaa'e hammama seenaa, yoo fincaan isa qabe, dhukkubsatu hakimiin dhaqa, addunyaan isa quba hin qabdu, addunyaa illee dantaa irraa hin qabu. Haga akiraa isaa, jiruu isaa jiraatee haga rizqii rabbi isaa razzaqe jiraatee dabra irra baay'een banii adam kana. Addunyaa illee quba hin qabu, addunyaa illee isa quba hin qabdu. Ka lammaffaa addunyaa quba qaba garuu addunyaa isa quba hin qabdu. Beenzila irraa isatu haasa akka waan dhaabbata diinagdee keessa hojjetu, siyaasa irraa isatu haasa akka waan paarlaamaa keessa teessoo qabu. Ofii bar rizqiin takka kiisii isaan seentu ijoolleen mana keessaa beelofte inni asii siyaasa irra wal fixa. Asii ijoolleen namaa walitti bu'a. Garuu hojii sirna qabdu takka hin hojjetu. Waca addunyaa waan addunyaan itti oltu beekuun qaroomina irraa waan beekumsaa waan jijjiirama waan dinagdee beekuun rakkoo hin qabu. Garuu harki guddaan tee waajiba dirqama sirra jiru lafa keettee waan sin galchine. Rasuulli Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam. Min husni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa ya'nihi. Miidhagina faaya iimaanaa islaamummaa namni tokko namni muslima ta'e qabu keessaa tokko homa isan galchine keessa galuu dhabuudha jedha Rasuulli Rabbii. Bar gaafa waan sin galchine keessa galte waan siin taaneen keessaa baata. Akkamitti? Namni jaha kaballaa haqa godhatadhan. San keessaa tokko nama waan isan galchine keessa gale kaballaan keessaa baasaa jedhe. Warra Arabaatti wal kabalaa jechuufi miti. Kanaaf tarkuhu maa laa ya'niihi. Addunyaan kun homa lama keessa oola. Waan isaan gallee fi waan isan galchine keessa oola. Osoo waan isaa galuu fi waan isa galchu qofa irra gabaabbate hedduu nama qaataa isaa fixate. Wanti namni daakaa oolu, laaqaa oolu, itti gangalataa oolu waan isan galchinee fi waan isan galle keessa oola. Kanaaf irra hedduun wanni jahannamiin nama dhaqu jedha Rasuulli keessaa tokko. Diimaa 32n eegame kan arraba kan agartee wanni haga isaa rizqii tee fixee barakaa sirraa gooysee namummaan dubatti si deebisee Rabbiin biraa si buusee malaa'ikaan si jibbitee samii keessaa namni si jibbee ardii keessa wanni haga arraba kanaa qabrii tee furnoo ibidda jahannam baatraa godhee si eega. Guyyaa qiyaamaa khayrii hunda asii miisaa'ila khayrii dalagu hundatti gadi dhiiftee daaraa goota. Wanni haga arrabaa Wanti haga namarraa hasahuu, namarraa wacuu, nama hamachuu, nama xiqqeessuu, hamilee namaa cabsuu, khayrii keellee daaraa godhee seenaa keessatti blacklist galmee gurraacha keessa si galcha seenaa gurraacha, seenaa dhoqqee, tarree tiisisaa keessa, tarree warra kasaaree, tarree warra zaalimaa keessa si galcha. Kana filadhu. Hadaynaahu najdayn. Karaa lamaan si garsiisanii adiin kanaa sun jannata geessaa, gurraachi kanaa kun jahannam geessaa keessaa filadhu. Sammuun yookiin namni sadaffaan immoo nama addunyaallee quba qabu, ka addunyaallee isa quba qabdu. Addunyaa karaa kamiin seena? Karaa wacaa fi iyyaansaa fi lagaxaa fi harcaatii fi gadheen hin seenu. Karaa qaroominaatiin gala. Karaa beekumsaan itti seena. Karaa bilchinaatiin waa sirreessuu, waa qindeessuu. Karaa kanaan itti seenee beekumsa isii. Bakki inni dhaqu iddoo burtukaana, muuzii, bakka ataakiltii irraa funaanatan, bakka qoshaashaa fi qeeraa saleeleetu oola san. Nama